Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam ooltan hordoftoota kiyya nagayaa fi fayyaanaaf qabdanii. Anis alhamdulillah haalan nagaya qaba. Dabcan turtii booda ammas isinii deebi'ee akkuma isinii hin je'etti wanni maaligaa viidiyoo haaraa kaasuu hin danda'u zabana kana haalan madguuxa takkaa'u biiziidha takkaa'u mashguula fa keessummaan narra jira keessummaa malees ijoolleen tiyya fatanaa qabanii ijoolleen tiyya fatanaa qaban guddoonis xixiqqoonis haalan yani موضوعني تصويرا naaf xiqqoo ni ulfaataa fatiraa tanaa jechuunis fatiraa naqaa haaraa jira yani xiqqoo cilaajan fudhataa jiru jira jechuudha. Saniifuu na dhukkubee osoo hin tahin ni beektan booda fuula duran isinii haasawa dhiisaa dabraa. Fa ish ismu guyyaa iida lammaffaa kun viidiyoon tuni ta guyyaa iida guyyaa lammaffaati guyyaa iida duraa haadha jaarsa kiyyaa bira oollee kun guyyaa iida lammadaati mool dheeynee arra eenyu wajjin dhufe ni beektani hiriyoota kiyya haalan osoo hin tahin jaartiilee saahibban jaarsa kiyya yaani jaarsotiin keenya sadeen hiriyoota jechuudha. Isaan biraan isaanii wajjin dhufe. طبعا faamilii sadiinaa wajjini faamiliin lamaan ijoolleen isaanii xixiqqoodha. Akkasitti bakka ijoollee xixiqqoo geessinuu neeyne jechuudha. Bakka ijoollee xixiqqoo maaligaa ijoollee hammaama seenuu dandeessu. Keessatti deemta yoo feete suuqa dheexaa yoo feete bakka adda addaa bakka barbaadde dheexaa jechuudha. Nuti keenye haati takka ilmoo xiqqoo qabdi ilmoo hammaama dhaquu hin dandeenye jechuu wajji teesse. Anaa fi haati lammadaa immoo wajjiin moola keessa naannawaa oollee jechuudha. Akkasiisan booda saamiyaa bakka arkitan san bakka ijoollee gugurdooti. Amata 8 ol malee hin naqanii ama 8 ama 9 yoo jetteen malee hin naqan. Bakka saniin geesse maaliif taphni isii mugaamaraata gugurdaa qabaa. Ijoolleen xixiqqoon ni kuftii takka yaani ni godda'amti saniifuu hin naqan ijoollee xixiqqoo. Saamiyaa bakka saniin naqee آخرة ijoollee hunda gizee wazzaane booda anaa fi liina fi jaartiin yaani hedduu hiriyaatii tana dhiyootisii miti garuu maqaan ishee alloo yaa jaamtii jaarsa keenya lamaan hiriyoota jechuu wajji baratan biyya isaanirraa eegalanii jechuu isii wajjin maxaama dheenee la koofii dheenee koofii akkuma arkitanitti waafil haalan hin jaaladha haalan waafil haalan hin jaaladha kana طلبني ammas ice coffee طلبني takkas Spanish coffee طلبني المهم teenyee haasawaa qalbiin takka gaa silkii bira keenya gizee waa jiraatenuuf bilbilan beeytanii المهم silkii bira haayaa taphataa sawwaramaa haasawaa akkasitti guyyaa keenya dabarsinee san boodan ijoollee yeroo sa'aan dhumte takka sa'a eedee dheexa takka isaanuu si bilbilanii nuti sa'aan teenya dhumnaan dheenee ijoollee xixiqqoo fuunee san booda saamiyaa barbaada deemne saamiyaa ni beeytanii bikkee haalan guddaa yeroo dheertuu booda arkinee jechuudha saamiyaa akkasis saamiyaa fuunee yaala bikki taphaa ijoollee gugurdoodhaa haalan guddaadha yaani hatta seentee barbaadda malee maayikiroofoonaan silaanuu yaamanii gaarii ture garuu seenteetiti barbaadda amma aakhira erga laffaanee booda yeroo dheertuu deeme booda naaf liinan arkine saamiyaa liinan arkiteen na fiddee akkasiinoo guyyaan keenya gaa kana fakkaataa amma khalaas karaa manaa galla طبعا jaarsatiin keenya sadeen saahiban isiniin jee miti tokko makiinaa guddaa qaba akka milibaas makiinaa laffaan makiinaa guddaa san dhufee isaatu nu geesse akkasii isaatu nu galchee jechuudha. Waliin nu qabee hunda mana isaanii qoba qobatti buusee guyyaan keenya kana fakkaata gaa'e viidiyoon tun yoo isinitti tolte like share subscribe godhuu hin irraanfatina akkasii gaa nagayaan naa tura hayee.